Siyaa ga'u ergaan koo hunda ilmaan namaa. Dhuftee yaa intala tiyya. Baga Rabbi nagaan si fide. Mee beenaa bishaanuma naa fidi, silaa akkanumatti araddaarra deddeemaa oolta. Bu'aa tee waan agarre. Haaya, silaa yoo akkanuma taate. Aboo, tun eessumaa deemtu jira. Sa duuba amma yoo silkii tana maaltu sirratti dawwalanti? Sa gizuma takka haaralleen fudhattu, daqiiquma takka na birallee teessee nan bohaarsitu. Ajaa'iba wallaahi. Yaa aboo, Rabbi si haa qajeelchu. Du'aawuman sii godha. Rabbi si haa qajeelchu. Waanin sii ja'ullee waan qabu. Mee amma anumarraa beenaa bishaanuma siin jee naa fidi, bishaanuman dhuga. Maali, nama gudda jettee na tuffatte moo? Maali garuu? Haaya, silaa rakkoon qabdu. Maali saggisuma takka cinqumaa qaaruu tanan dhiiftuu nurra? Maal namni cinquma haqaaraa oolu? Ani hiriyaa tiyya biran dhaqee dhufe malee bakka biraa dhaqee hin dhufne. Cinquma tana nurraa dhiisichi yaa hajii. Maal taate? Namni gizee tana cinqii hin danda'u. Ati bakkuma taa'ii cinquma haqaara. Kan ammaa deemeetiin jira. Kin bishaan maaliin si fidaa miti, keetiin geeree tiyya biratti deemee deebi'a. Maaluma si cinquma namatti haqaaratuma oolti isa ishee. Duraanuu namni guddaan akkanuma cinquma namatti haqaara. Waan biraa waan jettu wayi qabdaare. Ani maa deddeemtu tana laaltee akkana godhattaa miti natti yaa'ii. Akkamiin ta'a duuba? Namni gizeedha abbaan fedhe anaa dawwalu, ka fedhe haa dhiisu. Geelota kiyyaan narra dawwalare, maaltu siin galte? Usii taa'e ati bakka. Maa mataa nama nyaatte? Isa bishaan akkamiin sii gica, mataanuu na nyaadhame. Maaluma sii kana godhatti isa isheen jiru. Khalaas, an deemeetiin jiraa, hawwi taa'e asumatti nagasitti haa ta'u. Haaya, silaa. Amaluma ijoollee ammaatii maaliin godha gaa? Ijoollee ammaa ergatuu waan danda'anii. Sila gaafa keenyaa sana akkatti quxxuuxanii nu guddisanii. Ijoolluma ammaa tan akkamumatti erganna si yaa Rabbii kiyya. Maali jettee waan guddoo tana qabdi, numa deemti olii gad. Waan ta'e waan beeku uumama isaan olii gad qaqqaban tana. Ah, amma bishaanii dhannaa fidi ishiin jedhe diddee. Kutteeyitii ganda keessa. Haya, silaa rakkoon qabu. Yaa Rabbi naa qajeelchi ati ijoolluma tiyya tana. Yaa Rabbi naa qajeelchi ati. Rabbummaan isaa naa qajeelchu. Silaa waan hin godhu hin qabu. Rabbummaan isaa naa qajeelchu. Anummaan guddoon tun ka'ee bishaanuma kana fidadhu malee egaa akkamiin godhare? Waan danda'u ijoollee ammaas laaftus ergatuudha. Maaliin godhuu qabare? Dhiisifirraa du'aawuman godhaafi Rabbin haa qajeelchu. Du'aawuman godhaaf. Daagaa ijoollee ammaattu akkanaa hundumaa ta'a laallaalti. Eessan mana keessaa na argatti gaa balleessanii ilmoo ergachuu hin beekani. Tana gayaan na ergamtullee narraa balleessite. Qorfeen irraa Chaayinaan tun fidde tun ilmaan nurraa balleessite. Yoo ati quraana qara jetteen quraana hin qaraatu, qorfuma tana gara gaggalchite. Dhiiroo, maaltu keessa jira waan tana fuudhee ilaalu? Maaltu keessa jira haalli? Dhiisi gaa silaa maaliin godhaami, fuudhullee akkan godhu hin beeku. Ifirraan ka'ee bishaanuma san qicadhee dhufa. Maaliin godhare? Aboo, dullumaan nu ka'e. Yaayyoo, bishaan naafis jennaan silaa na didde. Fidadhee dhufe gaa bishaanis. Maaliin godhuu qaba jetteeti yaayyooti. Anumaa dhalees guddise, bara numa haadhateeti. Taate akkatti lafatti ilaaltu tun. Anuma haadhateetii barta dhaltee si guddifte. Dhiisi silaa. Zabana ammaa haadhan beeytu ijoolleen ammaa. Eega jawwaala jettee waan tan harka qabattee dhidhiimte. Haadhuma sanuu tataatee waddumaanuu hin beeytu. Yaa Rabbi nu qajeelchi ati, ijoolleen nu jalaa badde, nurraa jallatte. Yaa Rabbi nu qajeelchi ati, silaa gaafa keenyaa osoo taate yaaminsa yeroo takkaattu bakkaa nu sossoosa. Osoo boolla feete keessa jiraatte. Yaamiinsa yeroo takka akka xiqqoo qilleensarra gurrarra si baatittu bakka si sossoosa. Maal goona reeta ammaa tana. Tun lafattuu si tumuu barbaaddi ijoolleen ammaati. Haaya silaa. Rabbummaan naa qajeelchu. Gaafa rabbi si fidetti koottu waanin siin je'u hin qabu. Sittillee waan dubbadhu. Gaafuma rabbi si fide haa dhuftu. Maalin godharee? Dhuftee yaayyoo baga nagaan dhufte gaayi. Yaayyoo tiyya akkanni waan taatu. Namni haadha ofii ni kabaja. Yaayyoo tiyya waan huwwaa sin baasu. Ijoolluma akkam naa saahibde yaayyoo. Mee ijoolluma akkam jala naa deemte yaa ummaa tiyya. Dhiisi mee ijoollee haadha ofii hin kabajne tana jalan waa naan deemini. Gad taa'i mee rabbii kee naa kadhadhu. Yaayyoo tiyya jiruun tun sin baaftu. Na kabaji, kabajaa naa godhi, waa inni an siin je'e naan je'i naa fidi. Aayyee, Salaamu aleykum. Akkami nagaya? Amman dhufe gaa yaa ayyii bakkaan deemee oole akkami nagaan naa ooltee maalitti jirta? Amma deebi'uu kiyya gaa. Mee maalitti jirtarree? Wallahi dadhabeetiin dhufen jettuu yaa ayyii. Dadhabeetiin jechuun dhufee bar bakkaan deemerraa ijoollee bira dhaqeetiin dadhabee amma ol seenuu kiyya akkamiree nagaan ooltee maalitti jirta? Yaa ayyee ati cinquma gaaruu tan nurraa dhiisi gaa maal asii arbu shiriin saanuma cinquma haa qaartata namni guddaan duraanuu akkanuma afaan boollaa geesse asii kana godhatti maa asii nama gubdiin jeesa yeroo tana yuu yeroo namni jiruu ifirraa rahaa godhee bashannanee dabarsu. Oguu mana kanatti oloo deebi'anii raa cinquma qaaruu silaa manuma kanattuu silaa deebi'uu baadhee. Cal jee haaluma san taa'aa oole maal rakkoo jira. Akkan ganaa manuma kanaa hin dhufne yoo nan godhin. An ganaa inuu hin dhufuu yoo akkana taate manuma keetuu hin dhufuu. Kalaas. Yoo akkanuma godhattu ta'e hin dhufu kalaas manuma kan keetis hin dhufu kalaas. Maalin godhe wama hundi cinquma qaatti ishiitti. Maara sun maaradha. Osuma akkana godhattee arbushiriin isaa halkanii guyyaa jiruu tana nuti ifirraa raahaa goonee bashannannee dabarsina jenneeti malee cinqii haqaarree maaree deemin xoo'achi dhaqi jennee dabarsinaan teenya boo nuti. Usii ciisi bakka namni oguu guddate bakkuma ciisaa nama hin cinqu. Amma yoo ka'ee namni irratti dawwale lubbuu tana nan dhiiftu. Ijeensa ishii gaffuuti. Maalaan alte albushiriinsaa maaluma sii namni bakkuma ciisetu maalaan alasaa. Asumaanuu ashamaa hordoftootaa fi daawwattoota Faaximaa Tube. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. An haa dhufu baga nagaan na eegdanii. Jira jirtu I love you. Akkami jireenyi ibaadanaa fi an jiran alhamdulillah galata rabbii. Jireenyi ibaadanaa fi an maal fakkaata? An haa dhufuu baga nagaan dhufne yoo qophiin tiyya tun isin ka gammachiiftu taate asumaanuu isiniifin jira komentii like share subscribe godhuudhaan na jajjabeessaa Oromoo tiyya hedduun isin jaaladha garuu wanni na jiru tun hundi waan jirtu if duuba deebi'aa haadha teenya haa kabajnu kabajaa goonu ummaa teenyaaf kabajaa haa goonu haati ofii hin arkamtu eessahuu osoo ardii fi samii wali dhooftee haadha tantee hin arkattu wallaahi al'aziim haadha tee hin arkattu haati tee gaaddisa addunyaatisi gaaddisa aakiratisi siif galtee yoo haati tee tola haati tee sirraa arkattee haadha tee gammachiifte guyyaa boruu gartee gaaddisa arshii jala teessa haadha tee gammachiisi gammachuun haadha tee duuban sitti aanti sii galtee ilma dhiiraa intala dhalaa ummaa tee gammachiisi. Wallaahi dhugan siin ja'a. Gammachuun haateetir duuba gartee haadhatee gammachiifte ishii duuban gammachuu barbaaddan. Sii galtee akkasi dura haadha teenya haa gammachiifannu asumaanuu I love you like share subscribe godhuudhaan na jajjabeessaa. Hedduun isin jaaladha. Hordoftootaa fi daawwattoota kiyya. Hamileen isin irraa fedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Salaamtan tiyyatan onni irraa buqqaate isin haa dhaqqabdu.